Wallaahi, Laylatul Qadriin halkan 27tii je'ee saxaabiin ergamaa Rabbii Ubayy ibnu Kacab kakachaa ture. Isa qofa osoo hin tahin, warri akka Abdallahi ibnu Abbaasii fi namni hedduun Laylatul Qadriin halkan 27 akka ta'e jala sararanii dubbatan. Kanaaf halkan kun halkan Laylatul Qadriin akkaan keessa shakkamu. Hanga dandeenyetti halkan kana keessa hirriibni ija teenya irra babahuu hin qabu. Buna dhuynee maal jennee hirriiba ari'uu danda'uu qabna. Halkan kana keessa wanni nuti dalaynu maali? Sadarkaa duratti wanni nuti dalaynu masjiida keessa turuudha. I'tikaafa jechuudha. Niyyaa ibaadaatiin masjiida keessa turuudha. Salaata taraawiiha irraa eegalee hanga suhuuraatti niyyaa ibaadaatiin masjiida keessa taa'u. Lammaffaa, wanni halkan kana keessa dalaguun barbaachisu salaata taraawiihaa fi tahajjudaa imaamaa wajji eegallee imaamaa wajjin fixachuudha. Man qaama laylata alqadri iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi ja'a hadiisni. Yoo nashaaxa argannee mirqaana arganne, eega imaamaan adda baanee booda rak'aa 4, rak'aa 6 osoo qariin goone salaatuu dandeenya inshaa Allah. Ka biroo wanni halkan kana keessa dalaguu qabnu, halkan kun halkan Qur'aanni keessa buufame. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, halkan Qur'aanni keessa buufame waan ta'eef jecha hanga dandeenyetti Qur'aana qara'uu qabna. Namni Qur'aana dandeettii qara'uudhaa hin qabne suuraa beeku, qul Allahu ahadii fi innaa axaynaa fi akkasuma nama qara'ullee dhaggeeffachuu danda'a jechuudha. Ka biroo wanni halkan kana keessa dalaynu guddaan du'aa'iidha. Maaliif? Halkan kana keessa murtii waggaa dabarti. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Kanaaf halkan kana keessa gabrichi jabaatee ija imimmaaniitiin du'aa'ii kadhachuu qaba. Lubbuu isaatiif qofa osoo hin tahin haadha fi abbaa isaa ka du'aniif, obboleeyyan Islaamaa ka addunyaarra jiraniif hundaaf halkan itti du'aa'ii goonu waan taheef jecha du'aa'ii jabaachuu qabna. Du'aa'ii keessaa ta ergamaan Rabbii nu barsiise Allaahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, tana irra deddeebinee kadhachuu qabna. Insha Allah Rabbii warra halkan kana keessa milkaawanii sawaaba halkan kun qabu argatu Rabbiin nu haa godhu. Assalaamu alaikum.